Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya. Yeroo kanaa qabnu sin dhageechisnaa an ejersa abdiiti. Baay'inni namoota vaayirasii iboolatiin qabamuun isaanii mirkanaa'ee 1,000 caaluu fi kan lubbuun isaanii darbe 254 ga'uun abbootiin taayitaa ibsan. Abbootiin taayitaa tatamsa'a dhibee iboolaa ba'aa Koongootti ka'een namoota vaayirasichaan qabamuun isaanii mirkanaa'ee 1,003 ga'uu kanneen keessaa namoonni 254 du'ullee dabalanii ibsan. Kanneen namoota dhukkubsatanii wajjin walitti dhufeenya qabanii fi dhibee kanaaf saaxilamu mala jedhaman hordofuun ammallee gufuu guddaa ta'e itti fufee jira. Ministeerri Fayyaa Koongoo dilbata darbe akka beeksisetti weerarri naannoo Ituruu irratti xiyyeeffatee fi erga caamsaa 15 ibsamee kaasee waliigala namoonni 100 dhibee kanarraa dandamataniiru yoo xiqqaate namoonni dhukkubsatan 365 hospitaalota keessatti yookaan adda baafamanii tajaajila yaalaa argachaa jirus jedhamee jira. Koomishiniin mirgoota namooma Itoophiyaa gabaasa raawwii ji'oota 11 kan bara 2018 mana maree bakka bu'oota uummataaf waxabajjii 16,2018 dhiyeessan murteen manneen murtii fi abbootii alangaa haal duree tokko malee akka kabajamuu qabu fi namoonni hidhamaa seeran alaa raawwatan seeran akka itti gaafatamanis gaafatee jira. Koomishinichi gabaasa fuula 14 qabu mana maree bakka bu'oota uummataaf dhiyeessan haala mirga namooma biyyaalessaa irratti naannolee Oromiyaa, Amaaraa, Gambeellaa, Beenishaangul Gumuz giddu galeessa Itoophiyaa fi Affaar keessatti buufataalee poolisii 492 manneen hidhaa 79 fi bakkeewwan tursiisa seeran alaa 11 qorannoo gaggeessan hordofee adda baasuu ibsee jira. Hordoffii kana keessatti namoonni 2,143 haala yeroon jedhamanii hidhamanii turan bilisaan akka ba'an taasisuunis ibsamee jira. Haa ta'u malee gabaasichi naannolee adda addaatti rakkoon mirga namoomaa bal'inaan mul'achuu isaas addeessuun keessattuu nyaata gahaa dhabuu, tajaajila fayyaa fi barnoota manneen amala sirreessaa keessatti hanqachuu fi haalli tursiisaa shakkamtoota laafaa ta'uun ibsamee jira. Koomishinichi sirna hidhaa mootummaa keessatti hojjetamu seera irratti hundaa'uu qaba jechuun namoonni yakkaan shakkaman qorannoo barbaachisaa ta'e malee osoo hin hidhamin gaafatamanii qoratamuu akka qaban yaada dhiyeesseera jechuun gabaafamee jira. Kaaba Shaggar godina Salaalee ganda dubbannaatti waraanni mootummaa mana jireenyaa uummataa nagaa abiddaan gubuun dhagame. Salaalee Ona Kuyyuu ganda dubbannaa Agalootti waraanni mootummaa PP mana jireenyaa uummata gandichaa sababa ilmaan keessatti waraana bilisummaa Oromoo keessa jira jedhuun abiddaan gubuun dhagame. Akka maddeen godinichaa ifoomsanitti maqaa qabata ijoollee keessatti waraana bilisummaa Oromoo keessa jira jedhuun mana jireenyaa namoota nagaa lakkoofsan 11 ta'an irratti gubuun namoonni kunneen yeroo ammaa kana rakkoo hamaa keessa jiraachuu jiraattonni maddeen keenyatti himanii jiru. Haaluma kanaan maqaan namoota manneen irratti gubatee tokkoffaan obbo Girmaa Leenjisoo mana qorqoorroo lamaa fi citaa meeshaa mana keessaa guutuu waliin, lammaffaa obbo Dabalee Damissee mana citaa tokko meeshaa mana guutuu waliin, sadaffaa obbo Tolosaa Dabalee mana qorqoorroo tokkoo fi citaa lama meeshaa mana guutuu waliin, afuraffaa obbo Ijaaraa Addunyaa mana qorqoorroo tokkoo fi citaa tokko meeshaa mana guutuu waliin, shanaffaa obbo Badhaasaa Nuuree mana citaa tokko meeshaa mana keessaa guutuu waliin, jaaffaa obbo Dhugaasaa Waaqtolaa mana qorqoorroo meeshaa mana keessaa guutuu waliin, torbaffaa adde Abarruu Gammachuu mana qorqoorroo tokko meeshaa mana keessaa guutuu waliin, saddeettaffaa obbo Yaazoo Tafarii mana qorqoorroo tokko meeshaa mana keessaa guutuu waliin, saglaffaa obbo Dachaasaa Tilintii mana qorqoorroo tokkoo fi citaa tokko meeshaa mana guutuu waliin waraanni mootummaa kun abiddaan barbadeessuun baramee jira. Kana malees namoota nagaa obbo Taaddasaa Barii fi adde Tolashii Taaddasaa kanneen jedhaman fuudhanii deemuun abadii tokko malee maqaa qabata waraana bilisummaa Oromoo waliin qabdu jedhuun mana hidhaatti darbatanii jiraachuun baramee jira. Gochoonni sukkaneessan kun uummata nagaa irratti raawwatamaa kan jiruu fi guutuu Oromiyaatti uummanni nagaa maqaa qabata waraana bilisummaa Oromoo waliin qabdu jedhuun mana hidhaatti guuramanii dararamaa kan jiran ta'us jiraattonni godinaalee Oromiyaa maddeen keenyatti himanii jiru. Gatiin boba'aa gabaa addunyaa irratti gadi bu'uu isaa fi ulaa galaana Hormuuz keessatti seenaa keessatti riikardiin dabarsa boba'aa haaraan galmaa'uu ibsamee jira. Ulaa galaana Hormuuz keessatti guyyaa tokko qofa keessatti boba'aa dheedhii miliyoona 19 ol dabarsuun riikardii seenaa qabeessa ta'ee galmeessisuu isaa pirezidaantiin Doonaald Tiraamp beeksisaniiru. Dhiyeessii olaanaan kun gabaa qaqqabuu isaatiin hordofee gatiin boba'aa gabaa idila addunyaa irratti gadi bu'uu jalqabeeras jedhame. Dhaabbanni geejjiba boba'aa kun sodaa nageenya tokko malee nagaan raawwatamuu isaa tasgabbii diinagdee addunyaa fi toora dhiyeessii boba'aa saffisiisuuf gumaacha jabaa akka qabu ogeeyyonni ibsanii jiru.
Yeroo ammaa gabaa addunyaa irratti boba'aan Brent Crude barmeeliin tokko doolaara 77.80 hanga 78.15 akkasumas WTI Crude immoo doolaara 73.44 hanga 74.15 gidduutti daldalamaa jira jedhamee jira. Ministeerri ittisaa USA maallaqa waraanaa Iraan irratti baase bakka buusuuf doolaara biliyoona 80 gaafate. Ministeerri maallaqaa USA maallaqa waraanaa Iraaniif jecha baasee bakka buusuuf doolaara biliyoona 80 akka isa barbaachisu mana maree biyyattiif dhiyeessee jira. Waajjirri pirezidaantii USA gaaffiin maallaqaa kun ammallee ifatti kan hin dhiyaanne ta'uu isaa ibsuun ministeerri ittisaa Pete Hegseth garuu guyyoota darban gara mana maree deemuun bakka bu'oota uummataa waliin wal arguun dhimma kanarratti dubbataa turuun ibsamee jira. Associated Press maddeen dhimma kanatti dhihoo jiran garuu ibsuuf aangoo hin qabne irraa odeeffachuun akka gabaasetti waraana Iraan ilaalchisee gaaffiin baajata mana mareef kan dhiyaate torbee darbe ture jedhame. Ministeerri ittisaa itti aanaa USA kan ta'e Stefan Freiberg gamasaan dhimma baajataa kanarratti miseensota mana maree hedduu waliin dubbachuu ibsee jira. Dabalataan gaaffiin baajata kana bal'inaan waajjira bulchiinsa fi maallaqa mana mari'achaaf dhiyaachuu ibsee jira. Egaan hordoftoota keenya oduun har'aaf qabnu asirratti raawwannee jirra. Qophiilee keenya biroof waliin turtii gaarii isiniin jenna.